hordoftoota keenya akka mooltanii nagaartuu jirraa isin jedha. Har'aaf immoo nuti si dachaanee waan wayii qabannee dachaanee innis maadii weettanii kun akkuma argitanii miiliyoon jechuudha. Miiliyoon irratti amma waan wayii irratti uffata kana jechuudha. Uffata kana itti useen dunni isaatis fuulli isaatis mataan isaatis akka mul'annettani uffata kana itti usaa itti maraa itti mareen afoo fi duubni akka hin beekametti maree tanaan haati miiliyoon mana hin jirtu amma yoo ishiin dhufte mee gari fuudhaa garamii gari duubaa garamii jedheen gaafadhaa. Ishii soo dhufte mee akkamitti akka addaan nu baaftu ishii walumaan daawwannaa. Amma qaxxitaa mee isumatti deebinaan hordofaa isin jenna. Gari aku garana gari hundubat أنا زيبي تو أبا أنا عندنا Kun aku mari kita kana ana garu mashin muhim tu ishi kuno bifa kanan jira jechuudha. Bifa amma argitan kana gar duba gar afu gara makate ni amma farani na zorsa me mara kettu ka wal banu dalla sura kana dia
Kottu haadha miliyoon. Bakka akkuma jiru kanaan nam muddaanis dafiitii miidha fiidhatti jedhaani. Bakki keenya dho. Ye taa'e kottu taa'e. Maali yaa? Apaan Allah alaasa. Intau kadaan intau. Maali gitu kan? Taa'e ye dafi natti garan garrisa. Garri mataa garan duundi garan. Ani moo laa harka kiyyaan irraa fuudhee laa. Inta fuudhuu intau akkamitti daftee too himtu sagalee cufi birbaate hafuura dafi himi. Natti garagaree jira. Natti garagaree jira. Garam garagaree? As. Ya? As akkana garagaree jira. Fuuli garan. Fuullas. Gadi moo akkana moo garan moo garas? Akkana akkana. Garana. Nargitu akka dhaabbate. Laki kakak intau kakak. Asumaa jira gidoo akkanatti as garagaree. Laki gagar batidhaa ini akka zoor fidaa. Tuusa margisaat baate. Garan. Suma walii fas. Karaa namuuca kunoo asii. Kana qabdee ture. Asiin jira faadura. Kuntuusi yaadde. Kilo. Ini garan ini jira. Kwamsite ayyuu maaloo kaaqedduus. Ya. Ma. Mucaan ukkaammoo. Sagalee maa kennu mucaa sagalee kennu. Jedha beektu. Sagalee kana siin jenne mucaa. Mungkin aku afuura. Itti taphatte. Hafuura maal baafta sidaa oduu inni yoo ta'u baatte. Taane akka mucaa ofirratti beeksise. Ati ofii keetii of taasisi malee mucaan maal beeka. Of taasisi ofii keetii. Mucaa of beeksise. Ammaa fi kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa kunoo. Nuti amma akkaataa nu yaadanii xiqqoo mucaa illee ofirratti beeksisee ishiin illee akka dhufteen gurra kana qeexxe akkanatti gara hafuurri ittiin bahu dhaggeeffattee afoon gara nuun jette sagalee dhaggeeffate. Akkanatti dhaabbata beelaa akkanatti dhaabbata namni akkana garagaree dhaabbataa jira hin beeksisa. Malee hin beeksisu mucaatu garagaree too sagalee kenne malee. Kanaaf sida garana jettee garaa jettee sida waawii irratti hojjenneeti. Maal irratti jijjiirama? Amma fi illee kaa kunoo abbooti miliyoonii ogummaa kanaa qabdiyaatti fakkaate yoosuma sagalee dhaggeeffadhaa qabee daaratteetu nurratti beette miloo situ warraaqee sagalee kennee ofirratti beeksisa. Hin argana. Lakki kolfuu hedaa. Haa kolfuuf taa'e. Kolfuu hedeeti. Booddee dhiisemmoo. Ammaaf kanaa. Hordoftoota jirra jirtu fayyaa keessanii nagaadhaa nagaa kootii galata waaqayyo baga nagaa fayyaa taatan siniin jecha egaa milkoofneef jechuudha jaratti nuun milkoofne akka nu yaanneef dura illee walitti illee himneedha jenna mucaan illee walitti himnee tuffisee tumaan immoo uffata garri kana ani akka kiyyatti gara duubaan godhee tanan akka ati hin beekneedheen. Mucaan immoo hafuura dheeraa baase mucaan haa ukkaamamuu hin beeku malee hin ukkaamamte mucaan. Laki. Nam kolfuufi. Kolfa si qabee. Maaliif kolfi si qaba silaa homaa hin jenne. Kanaaf sidaati miliyooni garamtu garamii jette maali. Kunooma akkana garagaree yoo dhaabbatu namni hin beeksisa. Sanuu itti marte osoo itti maruu baatteetti gadi. Kootiin tikashaani anduubaa fi kuni anaafuu hin beektu kashaan hin beeksisa garuu. Amma itti kashaa xiqqoo kanaati kana laalte beekte. Naatti garagaree jiran dee akkamitti toora gudii nan beeka. Amma abbaa gabeette kaa. Hordoftoota keenyaa waan nu dhaggeeffatanii fi galatoomadhaa nagaan nu bulaa isiniin jenna. Haati minyoo samuuna kana uuma soqachaa irraa haga ammaan arganne gaafa nu harkaa buutu rabbuma beeka. Akka ishiin samuuna nurratti hojjette. Nan argattanii godhaa. Homaa miti godha. Amma nus dachaane hin dhabnu.